Qabaa amala haasawni isaanii tola meeqa diriirse jalla bar Sheekh Musaa su'aala. Qabaa amala haasawni isaanii tola meeqa diriirse jalla bar Sheekh Musaa su'aala. Nuura qalbii irraa qabsiifannee. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. مرحبا. دعاء شيخ ربنا قبل، دعاء شيخ ربنا قبل، بلا رب دبما قدو بيا نجا ربنا قدو خن نجا فين خن نجا فين تربي عيدو yoo qaceele Rabbi haa qaceelu, yoon qaceelle immoo kan nagayan feenetti Rabbi haa hidhu. Nummoo nagayan feenu, nagaya feenaami, nagaya nu haa hannu. Akkasii irra tola, akkana irra tola, akkana irra tola, irra tola, fadda. Nagaya Rabbi nu haa hannu. Gurra kanaaf hin dandeenye bara. Gurra isin godha. Eeqa. Akkana godhu. Nagaya Rabbi nu haa hannu. Balaa Rabbi dhabama haa godhu. Akkaan jee namoonni beeytanii rakkoo jirtu hin beeytanii himana ni barbaaddi. Dilli kun nagaya kadhatee nagaya ni dhabaanoo ni dhabnaan ni fakkaata. Naga Rabbi nu haa hannu, naga Rabbi nu haa hannu. Diinsaa Rabbi haa nassaru, nama diin nassare Rabbi haa nassaru. Aduwwii diin dhabama haa godhu. Diin oluma, diin oluma, aduwwiin diin gadu, aduwwiin diin gadu. Eega akkana jenne boodaan waan sheekni isinii qara'e suniin irra isinii deebi'uu ni feetanii, isinii irra deebi'uu ni feetanii. Yoo kan feetan taatan eegaan hadiyyaa waa sadii isinii hime boodaan irraan deebi'aa. Kasiimi hadiyyaaniin baanu waa sadii beekuurraa durummaan hin jirtu. Waa sadii: Rabbi beekuu, nabii beekuu, amantii beekuu. Durummaan ni jira, wanti irraa duroomnu ni jira. Mee afaaniin ja'a: Rabbi beekuu, nabii beekuu, amantii beekuu. Rabbi beekuu, nabii beekuu, amantii beekuu. Laa budda min haa'ulaa'i thalaatha. Jarran sadeen kana durummaan hin jiruu beeka. Kasiimi Rabbi ni beeyna, Rabbi ni beeyna. Maaliin beeyna? Uumaa isaatiin beeyna. Rabbi ni beeyna, maaliin beeyna? Uumaa isaatiin beeyna, ayaata isaatiin beeyna. Rabbiin gaafas eegalamee ni qaba, nyaatee ni dhuga, rafee hirribaa haa, nama jinni halkani guyyaa. وكل ما خطر في القلب فالله بخلافه أو بضده. واني قلبي ناسويتو ربنا ككسن تين لالا ربي كان بيخا كسيمتي. نبي محمد نبينا، نبي محمد نبينا. إني مكة دالته، إيغسي مدينة قلي، إيغسي موني ديمي ديمو آخرت ديمي. يو إني دوئي دين ساني دوئي. الله أكبر. أسكا إرنتي أدك أسكا إيغمان أسكا إيوه ليرتو دابو إيبا. نبي محمد عليه الصلاة والسلام المناماتي نياتي دوغا رفع الربا أبان عبد الله هاتي آمنة مكة دالته، إيغسي مكة قدته، مكة نبيته، دوبا مدينة قلي، مدينة توقو قلي ندوي، يو إني دوي دين ساني دوي. خانوما نما سنمو. Waan nama jedhaniif caalaan isa. Isa. Yoo isa amanan malee amantiin Rabbii manan seentu. Rabbi amanne yoo jedhan yoo Muhammaditti hin amanne ni ta'a. Allahu Akbar. Imaama ajaa'ibaa qabna. Yoo armatti irraa hafne bakka itti dhaqqabnu ni qabna. Irraa ni hafna. Hin hafnu. Irraa wanni nama hambisaa qaalii isaa didu'u. Diin isaa didu'u. Diin isaa ni qeeballa. Ni jaalanna. Itti amanna. Muhammad irraa hin hafnu. Ni dhaqqabna. Allahu Akbar. Akkasit duuba yoo inni du'e diin isaa ni du'e. Laati diin isaa sun maali? Allah laati diin isaa maali? Allah laati diin isaa maali? Boonumaafuu hidhii addaan fuutanii bara ajaa'iba Rabbi. Eegaa inni ni du'a jenne du'ees. Ammoo amantiin isaa islaaminaan isaa diin isaa hin duune jenne. Hin duuneemi. Duuba amantiin isaa diin isaa kan hin du'in sun maali? Islaaminaa. Maa hiya al-islaamu? Islaaminaan maali? Afaan Arabaan hin beeku, afaan Oromootiin naa hima. Afaan Oromootiin naa hima. Rabbi hoogganamuu, tawhida isaa baratu, qaalii isaa godhuu, shirkii ofirraa dhiisuu, warra shirkii irraa qulqullaa'uu. Allahu Akbar. Haya mee namuu bakka takkaa islaaminaadha jechuun Rabbiif hoogganamu, tawhiida baratu, qaalii isaa godhu, shirkii ofirraa dhiisu, warra shirkii irraa qulqullaa'uudha sagalee takkaan mee ja'a. Allahee idoo amma yaabbaleeyso akkaan je laga dhaqachuun isin dhadhaluu irra yoo jiraatte waan ajaa'ibaati gaa. Rabbi hoogganamuudha jechuun mee maali inni Rabbi hoogganamnu? Hoogganamnee? Hoogganamnee? Hin hoogganamnee ni hoogganamnaa ja'a. Intala kannuudhaan hoogganamtanii, gurbaa fuusisuun hoogganamtanii, du'aa gaggeessuun hoogganamtanii, duuba ogguu amma arriin isinif baateen hoogganamin gaafam hoogganamuu jiraattan. Intala kannuudhaan hoogganamuun man ataa idaa ataa ilaykum man ta man ta idaa ataa alaykum man ta'rifuuna di idaa ataa ilaykum man ata man ta'rifuuna diinahu wa khuluqahu fazawwijuuhu wa illaa takun fitnatun fil ardi wa fasaadun kabiir. Nama diin qabu ka haala qabu yoggu isinit dhufe horii qabdaan ji'ina gosaa lammii qabdaan ji'ina intala nikaa godhaa je'e mee isin keessaa namni akkasin nikaa godhe maafish hin jiruu jechu. Intala kannuunis hin hoogganame. Meemmaas gabbara jechuun, gabbaattiidha jechuun, sossobduu jechuun, maarree maarree jechuun aadaadha. Akkitti intala kannuudhaan Rabbii hoogganaman إذا أتى إليكم من تعرفون دينه وخلقه ونسبه جن له خلالوت سابيتا خشني سابيتا خبي سابيتا هنجن نمني حالا قبو خدين قبو يوغو إسن الدفع انتلا نكاح قنا وإلا تكون فتنة في الأرض وفساد كبير. بلا بدي قدونا دفع دفع لقباني تنان هو غنمتني أكاجي نمني توكو غافة دري يا رب جزي بركته سيغا أكاجي نما توكو مبارك جانين عبد الله بن مبارك لكي أبو مريم جانين قبرتي توكو قبا. Gabrichi suni Mubaarak jedhaniin. Qissaa bareedduu diinii takka. Intala diin qabdu takka ta akkaan dachiin bira bareeddu tana qaba nama itti kannu dhabe jechuudha. Bar intala tana namni kannaniif nama yaachisa. Laatii eessattiin kannaa ni bulfatamu akkam godhaa ni yaadde. Intalaan namaan itti amanu dhabe takkaan qaba akkamiin godhaa je'een. Wanni inni irra je'een Mubaarakiin kun gabra ooyruudha dalaga. Kana abbaan ooyruu itti dhufe eenyu je'aniin? Ibnu Maryam je'aniin. Qaadiidha immoo inni. Mee deemi timira inaba kana inaba mi'aawaa naa fidi jeen. Deemee wachii inabaa muree fideef. Oggu dhandhamuu inabni ni hadhaawa. Aboo kanaa mee ka biraa fidi jeen. Yoggutti deebi'u ammaas kanuma akkasii fidi. Ogguu si jeen yaa namana ati ooyiruu kana keessa turte inaba mi'aawaa fi kan hin mi'ooyne waa addaan beektuu jeen. Yoomi dalagii malee nyaadhuu hayyama naa gootee jeen. Nyaadhuu hayyamatti naan goone dalagaa malee ee dhandhameen beekuu jeen. Ati baatii 3 4 ka arma keessa jirtu ee aboo akkas taatu sirraa hin marii qaba intala takka ta namaan itti kannuun dhabe mee eenyuufiin kannaa jeen. Duuba anaa gabra keetiin naan mari'attaahiyya ee siiniin mari'adhaaya. Yoo kan naan mari'attu taate Yahudaan fuula laaltii jeen. Nasaaraan ammoo shanyii laaltii jeen. Nabii fi sahaabaan ammoo diinii fi haala laalanii jeen. Jaahiliyyaan ammoo sossobduu jeeynaa jedhaniiti horii laalanii jeen. Kanarraa kafeete laalladhu jeen. Hoggaasi ka jeen aboo waa shanyii sin laalladhu, waa fuulaa sin laalladhu, waa gabbaraa gabbaattii sin laalladhu, karuma nabii fi sahabaa suniin laalladha, intala tiyya namni na baasu suma jeen jechu. Duuba anaa gabraati intala bilisa naa kanni taa'ii jeen. Ee si ataqeetumaan sumaa kanna jeen. Akkasi gandaan ni mari'ate warra isaatiin amriin amrii keeti nama feeteef kannii jedhanii. Akkasin maaltu hin jirre ni haa godheefi hoggaanii fi walii da'aman maal rabbiin irraa fide Abdallah ibn Mubaarak ka jedhan tokko. Abdallah ibn Mubaarak jechuun diin keessatti humna ajaa'ibaa. Edoo nabiyyiin nabi Muhammad boodaa ta'e nama nabiyyii ta'urraayi. Eenyu jeyna yoo jedhan Abdallah ibn Mubaarak. Eenyu arja yoo jedhan Abdallah ibn Mubaarak. Eenyuutiitu jihaada humna qaba yoo jedhan Abdallah ibn Mubaarak. Wal baladu xayyibu yakhruju nabaatuhu bi'iznillaahi jedhe. Dachiin bareedduun, araddaan gaariin, ta rooba guddaan dadhabne, ta xiqqaan tuffanne waan akkam baafti? Waan ajaa'ibaa ja'ama. Isiniin galu. Duuba Abdallah ibn Mubaarakii fi intaloon maaliin walitti dhufarree diin irratti laala. Wanni diin irra walitti dhufe waan bu'aa qabaatee irraa dhufe. Ammoo walladhii khabusa laa yakhruju illaa nakidaa jedhe. Dachiin shaabillaan, hashawwaan, dikee hin qabne, roobni guddaan isumaan gooneef, xiqqaan daranii maaltu irraa dhufa? Firditti waa as baaftiimi? Hiraanni irraa dhufa? Laaqanni irraa daraniimi? Suphaanni nurraan dhufu haa. Namni diinii yoo walitti dhufe akkasii wanni gaariin irraa dhufte ilaala. Ni gala. Tanaafuu diinii hoogganamuudhaa yogga jedhan. Intala heerumsiisuunis diinii hoogganamu. Haasoyna jee amma sheekni reefu sa ummataaf hin galtu waa nurraan fahamanii akkamtu malaa nu gargar hin baafneef moo isaaniin nu wajjin jirre moo nu bira hin jirree je isin amma nu wajji jirtanii waan sheekni reefu jee beeytanii isinii galtee Allan kijibina khaa'i bakkatti hin jirtanii masjida khaa'i aboon kijibina khaa'i masjida jirtaniimi reefu sheekni xalaaqa isin yoo deeyseemi amma waa sadii booda xalaaqa sunittiin isinii deebi'e jechuu kiyyaa beeytanii amma Rabbi beeynee nabii beeynee amantii hoo amantiin keenya Rabbi hoogganamu jenneemi hoogganamuurra jirra amma intala hannu wayii hoogganamne walitti wayii kijibnaare isin hoogganamnee guyyatne ee guyyatallaa isin qaayidaa dubbii akkuman baane cufuu barbaaddan maaliif akkasi eegaa amma kan intala akkasi kannitanii mee namni tokko kan diinumaaf hin kanna jee amma karaa keenya sun nama ajaa'ibaa jira nama tokko ka armaa gadii rabbiin uuminii jira afraniin deema warri isaaniillee qaceelanii waan dalaganiif hin qaban ni qara'a kitaaba intalti isaa namicha sun amma namicha amma gaamiila hin qabne kanaaf kan nuu ta'an dachii bira bareeda namni imaana wal dhaba ani fiifuun hin ajaa'iba wallaahi nama sani intala nikaa godhee dhorxoo kadhatu intala ajaa'ibaa isii xaliila waa takka hin qabne amma ilmaan sadii qaban rizqiin akkanaan rabbiin itti yaasaa jira. Haayamee Allahu akbariin deeggariittu mee tokko akkasii as ba'a. Bitaachaan baafnaanuu hin deeggarree dhiisi. Eega kanayye irraa huu dhugaami. Hannitee takka moo lama? Haa hin qabdu ba. Mee eenyuun deeggare jechuu kiyyaa mi bar? Mee namni deeggare jechuu kiyyaa bar? Amma sheekni wallee fuudhuuf deema. Tanaaf ballama nu naqeeyattan hin beeku ani. Mee eenyuun deeggaraan jenne? Amma dura mee namni deeggare ni jiraahii? Ni jirra sheekh. Aboo amma dura cal jettee teesse amma yaadattee waan dalaydee keessa kutte tanaas hin dhaga'u tanaas hin dhaga'u. Taa akka yaa ammaas du'aa gaggeessuudhaan deeggaruun hoogganamuumi du'aa gaggeessuudhaan hoogganamuumi namni du'e waa meeqaan gaggeeffama aboo waa sadii himi safiinaan qaraane dhiquudha kafanuudha janaazaarra sagaduudha akaafaa fi marashaan awwaaluudha achi booda galu akkasi gaggeessitanii ni jira allaboo natti hin kijibina akaa'e allaboo natti hin kijibina akaa'e Jirra sheekh akki jiru. Aboo sharaan hin jiru Hin jiru. Haadiyaan hin jirtu. Ganda keenya kunoo. Eessa gandi kee? Asanoo. Yoo ganda sheekaa taate. Ee ganduma sheekaa cinaadha. Hin jirtu kunoo sheekni. Ee akkas nin qeebala gus haaya ammaasi jiruudhaanis rabbi hoogganamuudhaan jenne qarxaasa dhaquu dhabuun bakka falfalaa dhaquu dhabuun bakka himteedhaa dhaquu dhabuun rabbi hoogganamuudhaan jenne amma namni bakka himtee dhaqu hin jiru naa himaa jira irree bogguudhu kunoo kana faa jedhanii harka laatanii jira an ammoo harka laadhu malee eegaa ani maaliif ani wanni niin haasa'u quncee qabaachuudha qabdi inni immoo naa himee miire isin kana keessaa huni jira jee ka falfala dhaqu ka bakka himtee dhaqu ka bakka qarxaasaa dhaqu ka bakka urjiidhaa dhaqu kun immoo nama kafarsiifti tokko tokkoon suni reekaa islaamumaami islaamuman jiru. Baasuudhaaf akkasii. Yookaan moggoo yaamanii itti himanii yookaan qubatti raadanii. Bar akka goonu ati firdii godhi siin hin jenne. Laal, Rabbii hoogganamuun namni qarxaansa dhaqe ni kafra, namni bakka himtee dhaqe ni kafra, namni bakka falfalaa dhaqe ni kafra. Dhageessanii Rabbii hoogganaman laal zig jedhaniituma shaqshaqii dhiisanii zig jedhanii jabaachuudha haa duudaa ta'uudha haa diiniif. Toohiida baratuudhaan Rabbii hoogganamuudha jenneemi. Toohiida jechuun amantii banatuudhaan jechuumi. Barannee Allah kunoo sagaleen hin jirtu haa'i, Allah kunoo sagaleen hin jirtu haa'i. Haya toohiida barannee toohiida jechuun laal dalagaa Rabbii namni Rabbii wajji dalagu hin jiru. Rabbi malee hagee baranii gabbaran hin jiru. Wanni Rabbiin ifiin jee dhibbaa dhibba dhugaadhaa jechuudha. Dalagaa Rabbi namni hojii dalagu ni jira. Ooliyoonni hoo nu qabaayini faammoo qutbiin faanoo hawsiin faanoo wajjin dalagan. Kanuma gaatoo inni. Ooliyaan naa beeka warri jiru ni jira. Ooliyaan Rabbiin nu geessa warri jiru ni jira. Suni shirki akkasii wajji salaanni fayyaan ta'uu beeka. Akkasiimi Rabbi malee hagee baranii gabbaran ni jira. Toohinni kanumaa bar. Amma isin aawoon gabbartanii? Aawoon gabbartanii? Qabriyoo, qubbiyoo, mukahoo, dhagaahoo, jinniyoo wadaaddoo fi zaariya. Ammoo ati dubbii itti bahuutti hin dhiiftu. Wadaaddoon hin jirtu? Hin jirtu? Ni jirtii jaa gariin kun walii galaa haa. Bara masjida kana jechuu kiyyaami biyya keessaaniif dubbachuu jira malee wayi masjidatti isinitti himu jira malee bar biyya keessaan jira. Haya amma wadaaddoo namni godhu eegaa boo jinnii gabbaree bar. Sun dhalatuudhaaf ni malee dhalatu guddatuudhaaf ni malee ish guddatu katti nama aarsu oo akkamuma irraa taana akkasii sun. Haya dabrimmaas qaalii Rabbii godhuudha jeemi. Qaalii Rabbiitiin Rabbii hoogganamuu mire kasiimi qaalii Rabbiitiin Rabbii hoogganamuun jaartii hiikamtee hiikkaan sii dhume irrumaa fagaachuu. Tan ammoo hiikkaan siidhaan dhumin raja'atu hin jiru nikaa haarayaan taatutti deebi'uu mire haya akki sun ni jira hin jiru. Inuma kabiira bira jaartiin ni hiikamti. Mee jaartii hiikamtee hulii wanni walii hafe hin jiru nama biraati hannadhaa jedhan irraa hafe takka ni gartanii dhageessanii. Eegasuu baafni xalaaqaa kabiira biraa dhabamee bara. Eegaa haa kabiira kana akkamirraa ta'an abbaan qarxaasaatiif isuma. Abbaan baaba xalaaqaa dhabamsiisees isuma. Abbaan baaba dhaalmayaa dhabamsiisees isuma. Abbaan himtee himuus ka qarxaasa katabuus isuma. Kabiira kana akkamirraa ta'an. Amma kabiirri kasirma keessa ni jira. Hin jiru hin jarjartee jiraachuun ni mala hin jiru ni jira. Mee har'a waan akkas godhuun haa himu kunoo sheekotii gurguddoon nu bira jira ni jira ni jira jiraatun dhoysinaa jechuuf hin jira. Haaya dabrimmaas shirkiirraa qulqullaa'uudha jennaami. Shirkiirraa qulqullaa'uu shirkii ofirraa dhiisuu warra shirkiirraa qulqullaa'uu shirkii ofirraa dhiiftanii irraa qulqullooytanii shirkii ofirraa dhiiftanii.